Sagalee kee dhageenyeerra yaa Waaqayyo gara keetti deebina nu gargaara. Abbaa keenyarraa baranii baqan mana keerraa baranii duddasti garagalchinu yaa Waaqayyo jecha guyyaa jalqaba gaafa sitti amanne gaafa fuula kee dhufne waan hundumaa dhiifne si duukaa buuna jennee sadaganneerraa galagalle sana dhiifnee gara keetti akka deebinuuf hafuurri qulqulluun nu haa gargaaru. Hafuurri qulqulluun waldaa keenya haa gargaaru. Hafuurri qulqulluun saba keenya haa gargaaru. Yaa Waaqayyo sitti deebina. Fuula keetti deebina. Dhugaatti si amananna. Dhugaatti si wajjin jiraanna. Dhugaatti mana kee keessa deddeebina. Ati Waaqarraa nu gargaari. Ati Waaqarraa nu gargaari. Warra akkasumaan fiigan akka hin taaneef yaa Waaqayyo. Warra fakkeenya barichaa duukaa deeman akka hin taaneef yaa Waaqayyo. Ati yaa Waaqayyo waldaa keenya kana keessatti hojii hojjedhu. Waldaa keenya fayyisi. Gurguddaadhaaf xixinnaayyoo keenya fayyisi. Si kadhannaa nu fayyisi. Si kadhannaa nu fayyisi. Araara keetiin yaa Waaqayyo nu mil'adhu. Araara keetiin yaa Waaqayyo Waaqarraa nu mil'adhu. Wanti nu fuudhee fiigu, wanti bara keenya haqu, wanti daa'immoota keenya haqu, wanti gurguddoota fuudhee mana kee keessaa bakkee dhaabu waan baay'eetu jira. Garuu sitti deebina. Maal yaa Waaqayyo ati nu gargaari. Bara baay'ee namoota baay'ee bara kana keessatti ayyaanni keerraa aadamanii qullaa dhaabatantu jira. Namoota kaleessa si tajaajilaa turan, namoota kaleessaan ayyaanni kee humna addaatiin karaa isaanii hojjetu amma kophaa ba'anii yaa Waaqayyo jibbi laphee namaa qabatee of tuulummaan laphee namaa qabatee of arguu dhabuun laphee namaa qabatee bakkeetti baasee jira. Inni hamaan sun nama baay'eedha ayyaana aadee yaa Waaqayyo qullaa isaan dhaabe amma gara keetti deebina. Maqaa Yesuusiin ati nu gargaari. Maqaa Yesuusiin ati nu gargaari. Maqaa Yesuusiin ati nu gargaari. Abaarsa waldaa kanarraa cabsi. Abaarsa waldaa kanarraa cabsi. Abaarsa nu gaddeemoota yaa Waaqayyo ijaarlee waldaa keenyarraa cabsi. Bara hamma bara baraatti dhaloota lakkaa'e kan dhufe yaa Waaqayyo. Ani irratti mo'eera kana godha galma ga'uu hin danda'an. Abbaaseen karaa tambise, haadhaseen karaa tambise, isees karaatti nambisa. Waldoota baay'een diige kanas nan diiga jedhee inni kee humni abaarsaa maqaa Yesuusiin haa cabu. Maqaa Yesuusiin haa cabu. Kana waan fayyisneef galanni siif haa ta'u. Nuun waan nu fayyisneef galanni siif haa ta'u. Waan tolfina keessa hin taane keessa waan nu baasneef galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo guyyaadhaan namoota nu gidduutti hin argamne. Utuas kufurra jiru namoota yaa Waaqayyo karaa adda addaatiin waan adda addaatiin qabamanii hafan hunda isaanii amantoota waldaa keenyaa yaa Waaqayyo harka keenya dabarsinee laalla ati isaanii ni yaadadhu. Sagalee dhageenya kana of dhaaluu akka dandeenyu isa kaleessaa caalaa gara keetti deemuu akka dandeenyu iji keenya gara keetti mil'atu sin kadhadha yaa Waaqayyo Waaqarraa nu gargaara. Waaqarraa nu gargaara. Yaa Abbaa keenyaa dhimma waldaa keenyaa wanta as keessa jiru hunduma isaa wanta deemaa jiru hunduma isaa harka keetti ilaallaa fi nu wajjin hin ta'e. Torbee kana irratti ulfaadhu. Ayyaana kee nuuf baay'isi. Maqaa Yesuusiin. Ameen.